Misooma Tafarraa Guutaa jedhama. Kunin Arsii Lixaa Aanaa Nageellee Arsii Ganda Aliwayyoo yoo ta'u, Ganda Aliwayyoo haalli qilleensa ishii badda dareedha. Qamadii oomishuuf mijataadha. Haa ta'u malee oomishni qamadii yeroodhaa gara yerootti hidhataa dhufee jira. Kunis to'annaa aramaa godhuu dhabuurraa kan ka'e. Aramaa yoon to'anne miidhaan oomisha irratti fiduu danda'u tokkoffaa biqiltuu jalaa nyaata saamaa, lammaffaa dhibee adda addaa biqiltuu irratti fidaa, sadaffaa biqiltuu qansoo akka hin dhalle godhaa, arfaffaa qulqullinni biqiltuu yookaan oomishaa haalaan hin eeggamu, shanaffaa biqiltuun akka hin guddanne godhee quucirsaa, jahaffaa oomishnii fi galabaan qulqullina isaa gadhaanaa ta'a, torbaffaa oomisha harka 70 gadi hir'isaa. Ashama. Nagaa jirtu. Nagaa. Fayyaa jirtu. Fayyuma. Jabaattu. Nagaa. Gaarii akkam. Fayyaa jirtu. Nagoo keessani. Nagaa jirtu. Fayyuma akkam. Obbo Gammadoo, maasii keessatti keessa sitti dhumne. Maasiin keessa ammoo yoo ilaallu qamadiillee sararaa facaaftanii jirtani. Haalli itti qabdan baay'ee gaariidha. Qamadiillee baay'ee lalisee namatti tola. Shuqunaa yemmuu shuquntanii maatii keessan qabattanii si nagarree. Aramaa jechuun maal jechuudha? Mee Obbo Gammadoo, aramaa jechuun maal akka ta'e nutti himuu dandeessu? Aramaa jechuun biqiltuu hin barbaachifne maasaa keessatti biqilu jechuudha. Maal jechuun biqiltuu iddoo hin barbaadametti biqileedha. Kanaafuu aramaa kana dhoogguudhaaf garaagarummaan keemikaalitti fayyadamuu fi harkaan aramuu kun maal inni nu ibsuu dandeessu? Garaagarummaan harkaan shuqunuu fi keemikaala fayyadamu. Keemikaala yoo fayyadamne qaama namaa miidhuu danda'a keemikaalli. Akkuma qaama namaa miidhuu yookaan biqiltuu irratti illee dhiibbaa waan fiduu danda'uuf harkaan shuqunuun biqiltuu irratti illee dhiibbaa waan fiduu qilleensa naannoo illee faaluu hin danda'u. Malli to'annaa aramaa mala lamatu jira. Tokkoffaan keemikaala fayyadamuudha. Keemikaala yemmuu fayyadamne miidhaa qaba keemikaala fayyadamuun kun. Tokkoffaa namarratti dhiibbaa geessa. Lammaffaa qilleensa naannoo illee hin faala. Harkaan shuqunaan kun immoo baay'ee baheessa. Biqiltuu bakka itti biqileessan hunda takka-takkaan keessaa guuramee baduu danda'a waan ta'eef inni baay'ee baheessa. Asirratti Obbo Gammadoo, mee gosoota aramaa meeqa akka ta'an adda baastanii nutti himuu dandeessu? Aramaan gosa lamatu jira. Tokkoffaan baala babal'aa jedhama. Kan akka adalaa, kan akka banjii. Tokkoffaan gosa margaati. Kan akka marga saree jedhamu, shommoddaa kanneen. Obbo Gammadoo, akkuma isin jettan sirriidha. Gosti aramaa gosa lamatu jira. Gosti tokkoffaan hambaala babal'aati. Aramaa baala babal'aa jedhama. Isaan kan akka adalaa hin jiranii, raafuu kan jedhamu, manjii fa'a. Kunniin gosa baala babal'aati. Lammaffaan kan gosa margaati, marga sareeti fi shomoddaadha. Baay'ee gaariidha. Wantoota aramaa ibsine kana ittiin to'achuu dandeenyu nutti himuu dandeessu? Aramaa kana to'atuuf tokko kun maatii qopheeffadhee jira maatii wajjin. Shuqunuuf lammaffaa ammoo kun akkuma naannoo keenyatti beekamu qottoo qabadhee jira ittiin dalagu. Qopheeffattanii jirtu qottoollee itti shuqunuudhaaf qottoo qopheeffattanii jirtu. Mee gochaan shuqunaa ta'uu itti agarsiisuu dandeessu? Yeen sitti agarsiisa. Kun maatiin illee naladda jira. Kun akkana shuqunaan kun akkana baat aramaa akka baat kun akkanatti hidda jala illee hin geessani. Mee aramaan kun gosa maal jedhama? Aramaan kun raafuu jedhama. Raafuu jechuudha. Ambiraa kun gosa maal jedhama? Gosa margaa jedhama. Kun gosa margaati. Aramaa isa lammaffaa gosa margaa jedhama kun. Kan akkamitti shuquntan kana hiddatti dhiyeessaa shuquntu moo hidda irraa fageessaa shuquntu? Hiddatti dhiyeessan. Hidda yoo dhiyaate waan dafee goguuf hiddi waan yoo tuqame waan hin dandamanneef dafee goga waan ta'eef hiddatti dhiyeessan faguma irraa shuquna. Erga shuquntan booda aramaa kanneen kan amma keessaa buqqisaa gattan kana akkam gootu? Asumatti dhiiftu moo mee maal gootu? Keessaa baafnee kun daangaa keessaa baafnee kenna darbina keessa taa'uun qabu. Maasaa keessatti hin gattani daangaa irratti baaftanii keessa jechuudha? Baay'ee gaariidha. Yoo asitti hafee jedhee yoo loo guddatetti deebee marguu kan taasisan baay'ee gaariidha. Shuquraa yemmuu shuquntan hiddatti siinsaan shuquntanii. Lafatti ta'u jira. Lafa duwwaa shuquntu. Hiddattoo qamadiin kun rifachuu danda'a. Aramaa kana yemmuu keessaa aramu as keessatti gatuu hin qabnu jettanii as keessaa guuree daangaatti baafnee ganna. Yoo as keessatti dhiibnee jenne
deebeeti margee boodallee humna biraatiin nu saaxilayyattanii akkasitti tikaaftan baay'ee gaariidha. Mee aramaa kana aramuudhaaf of eeggannoo isin goruu qabdani maal nutti himuu dandeessu? Gaafii ati na gaafatte gaafii barbaachisaallee gaafii cimaa waan ta'eefi of eeggannoon nuti qamadii kanaa yookaan goruu qabnu tokko guyyaan shuqunamu guyyaa 30-35 keessatti shuqunamu qaba. Lammaffaa ammoo lafti gizee shuqunamu jiidhiin 9 qabaatuu qaba. Sadaffaan ammoo guyyaa roobni roobe yookaan dudumni yoo jiraate shuqunamu hin qabu. Maaliif waagii adda addaatiif dhibee adda addaatiif waan saaxilamuuf shuqunamu hin qabu. Faca'ee guyyaa 30-35 keessatti shuqunuu qaba. Biyyeensaa jiidhiin 9 qabaachuu qaba. Yoo biyyeensaa jiidhiin 9 hin qabaanne midhaan kun rifachuu danda'a waan ta'eef kanaaf biyyeen 9 qabuusaa mirkaneeffachuu qabna. Guyyaa roobaa yoo shuqunne akkuma ati kaafte tokkoffaa dhibeedhaaf saaxilamuu danda'a. Lammaffaa immoo yommuu shuqunnee kaane immoo aramaa isaan hundu. Baay'ee gaariidha. Faayidaan aramaa to'achuu maali? Tokkoffaa baasii hir'isa. Lammaffaa ammoo biqiltuun albuuda adda addaa itti fayyadama yookaan argata. Sadaffaan ammoo dhibee adda addaatiif saaxila hin bahu. Biqiltuun keenya qansoo ni dabala. Dhumarratti ammoo oomishaaf oomishtummaan keenya ammoo dachaadhaan ni dabala. Faayidaan aramaa aramuu obbo Gammadoo akkuma isin kaasaa turtani tokkoffaan baasii keenya nu hir'isa. Lammaffaan immoo nyaata gahaa akka argatu godha midhaan keenya yookaan sanyiin keenya biqiltuun keenya kun nyaata gahaa akka argatu godha. Fakkeenya aramaan kunniin jala jiru kunniin akka keessaa shuqunamee yookaan keessaa aramamee jedhee nyaata kun jala isaamu kun biyya keessatti waan hafuuf albuuda gahaa kana sanyiin keenya nu argachuu danda'a. Sadaffaa irratti immoo dhibeen garaagaraa hin jira. Dhibeen aramaa kanaadhaan illee dhufu hin jira. Dhibeen kun akka midhaan keenya saaxilamne yoo aramaa keessa aramne jenne midhaan keenya akka dhibeedhaan hin saaxilamne nu godha. Afaffaa ammoo qansoo fakkeenya yoo ilaalle jenne qamadiin tokko qansoo aga 5 as of jalaa qaba. Qansoon kun akka qansu godha. Akkuma asitti argitan kana obbo Gammadu qansoon kun akka itti qansee jedhe oomisha keenya dachaadhaan dabaluu dandeenya jechuu barbaadetti. Obbo Gammadu aramaa waan baay'ee nu ibsitanii jirtu. Mee dhaamsi qonnaan bulaa birootiif dabarsitan jira? Tundubbii ijooti olkaanee haa dubbannu. Dhaamsaan qonnaan bulaa biroodhaaf dhaamuu barbaadu qamadii facaasaniiti guyyaa 30-35 aramaan osoo hiddan godhanne akka albuuda jalaan saamne shuqunaniit akka keessaa baasan dhaamsa koonan dabarsa. Yeroo fi humna keessan aarsaa gootanii muuxannoo gaarii to'annaa aramaa irratti ibsa bal'aa waan nu gootaniif baay'ee galatooma. Ulfaadha. Galatooma. Anillee gara hojjaa kiyyaa deemaa. Qonnaan bulaa biroo deeggaruuf deemaara. Jabaadha. Qabxiin xiyyeeffannoo kennuu fi qabnu tokkoffaa oolchaa tokko shuqunuudhaaf nama 2-4 qopheeffachuu qabna. Lammaffaa qottoon itti shuqunu sun qottoo quba 3 ta'uu qaba. Sadaffaa faca'ee guyyaa 30-35 shuqunuu qabna. Afaffaan immoo yommuu shuqunuudhaaf kaanu lafti keenya jiidhinsa qabaachuu isaa mirkaneeffachuu qabna.